Ramadamee aanaa afur, Hawwii Guddinaa, Odaa Bultum, Gammachiis, Burqaa Dhintuu, aanaa hammanatti ramadamne. Gareen teenya ramaddii kana keessaa garee nuti garee warra Burqaa Dhintuudha. Bakka ijoolleen irra dhaabbattee ummata rakkate dabarsite san carraa san argannee, gargaarsi nuti fuunee deemnus irra baay'inaan gargaarsa waldayni Bareentuma Xabboo Minisoota irraa nu ergee fi kabirollee dabalatee jechuudha. Akkuma amma nu duubatti agartan kana, makiinaaleen tun makiinaa gargaarsaa ta'aanaa tokko deemtu. Ammallee waldayni Caayaadha. Waldayni Caayaa ka gargaarsaa makiinaa sadiitu nu booda wanni jira, maal jettaniin, Ciroo irraa bahaa jira. Waliigala amma nuti Tayfee deemnaa, aanaa Burqaa Dhintuu jechuudha. Hawaasa keenya bakka jirtan hundatti jazaa Rabbi isin haa kafalu isiniin jenna. Amaanaa teeysan harkarraa harkatti dabarsuudhaaf deemna. Gama Harargee Bahaa makiinaa wal harkisu tasaabii jahaatu Shaashamanni irraa bahaa jira. Sababaa geejjiba makiinaa dhabuutiif xiqqoo booda aane. Silaa guyyaa har'aa kana hunda isaatuu bakka takkatti qooduudhaaf deemna. Sun makiinaan sun sababaa makiinaa dhabutti ka Harargee Bahaa xiqqoo nurraa booda aane. Har'a fe'amaa jira Shaashamanni irraayi. Gareen gamas deemtees gamas imaltee jira. Tasaabii jaha jechuun makiinaa biyya teenyaa ka wal harkisu san habbaa jahaatu gama godina Harargee Bahaa bobba'ee. Makiinaalee akkas fakkaatutu ammas gama Harargee Dhihaa bobba'ee. Nuti tuuta irraa milkooyte, ta duraa ta gargaarsa fuutee amriin milkooyte fi baateerraayi. Kunoo gargaarsi keessan karaa seenee jira. Warra beelawe san dhaqqabuudhaaf Baddeessaarra makiinaan teenya akka jiru Bookerra wal ga'ee, Adaamarraa dhufee Bookerra bulee, Bookerraa bahee deemaa jira. Amma gaa Bookee guddoos dabarree masgida Jamaal keenyaa biras cabbii jedhanii naannawa kana gama biyya roobinii san seenuu deemna. Amma biyya roobna, amma tun biyya rooba qabdu ta keessa deemnu tun, gara biyya roobinii aanaa rooba hin qabne san bahuu deemna, insha Allah. Yaadannu wajji imalaa. Hoggaa bakka san geenye kallattiidhaan nuti ummata saniif kennu, nuti ummata san gargaarsa isinirraa fuune biraan ga'u isin agarsiifnaa. Hujiin keessan firii buusee jira, hujiin keessan bu'aa buusee jira. Galatoomaa, jazaa gurguddoo Rabbi isin haa kafalu jechuu barbaannaa. Hujiin teessan bakka buute, beelawaa beela baasuun sun bakkatti qaceeltee jirti. Hunoo guyyaa har'aa taakka jettee fe'amtee jirti. Bakka san dhaquuf kiiloomitira 50 qofaan nu hafa. Kiiloomitira 50 booda walitti deebinaa. Peejii tanarratti gargaarsi guuramaa jira. Warra peejii tanarra gargaarsa guuruuf carraa gallakkifna. Amma isaan achi muramanii jiran, isaaniif gallakkifna. Kiiloomitira 50 booda walitti deebinaa. Baga gammaddan, baga gammannee. Hawaasa keenya mixaaxa oowwaa, hawaasa kiyya mixaaxa oowwaa, baga gammaddee, baga gammaddee yaa mixaaxa oowwaa. Torbaan tokko keessatti gara miliyoona 20 walii qabde, torbaan tokkotti jechuudha. Kuni seenaadhaa beeki, taarikaa beeki. Gara miliyoona 20 torbaan tokkotti gahee jira horiin isin walii guuraa jirtan. Wanni kallattii tanaan dhaamuu barbaadu, ammallee horiin funaaname hundi kallattii takkaan akka galu. Cufa nama kaameeraa fudhatee nama boochisee hundarratti horiin gala yoo jettan, rakkoo akka ta'e qajeelloo beekuu barbaachisa. Tuuta beekamaa nuti isinii kennaa jirru, yoo horiin kun haa bakka ga'uu barbaaddan, garee nuti isinii kennaa jirru, waldaya isinii kennaa jirru, Mul'isis ta'ee Caayaas ta'ee, peejii teenya ta amma isinii kennaa jirru, lakkoofsa nuti isinii kennaa jirru, halaafinnata fudhannee amma deemaa jirruun, yoo horii kana kararraa maysitanii namuma agartan hundarra nayxan, isinumaatu itti booda gaafatama malee nuti irraa halaafinnatan fudhannu. Jazaakumullahu khayran. Irratti uf eegaa, jabaadhaa, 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 jabaadhaa. Allahu akbar jechaa deemna. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Warra Ameerikatiif peejii gallakkifna. Jazaakumullahu khayran, barakallahu fiikum. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Aboo bilaashi laffaa namoo deemaa jira. Hobuyyiin mucaa sanbuus. Hayyee. Sheeka keenya Shaamiin Ibroodhaatiin galatoomaa jennaan. Guyyaa kana hedduu hawwii guddaan eegaa ture. Garaa keessatti dhiiroo Shaamiin Ibroo maaltu akkana garaa jabeessee jeetiin beektee beela tanarraa isaan komachuu ture. Astaghfirullaallee jenne, isaanillee afoonaa lillaa jenneeni, ammoo hedduu namatti tolaa jechuudha. Maaliif ulamaa'onni keenya, ustaazonni keenya, I think beekadhu, ibaadaan tana caaltu nafne. Jihaanni kana caalu illee nafne beekadha. Qabsoon tana caaltu illee nafne. Maaliif namni lubbuu nama tokkoo baraare akka nama beektee ilma namaa addunyaa kana guutuu baraare. Kanaafuu hojiin har'a isanti jirtan tuni hojii nama boonsitu. Dhaamsa qulfii illee lubbuu qabullee isanii dhaamanii jiranii. Bareentuma xabboodhaa galatoomaa. Atiin caayaa Harargeellee keessoo jirti na fakkaatti. Soofumarillee dalagaa babbareedduu irra jirtan, galatoomaa isaniin jenna. Warri Macaatuu lamaatis akkanumatti gaabdii guddaa irraa qabna. Gargaarsi Sikkoo fi Maddoolleen hedduugaa waldoonni keessaa warra biyya Arabaatiif fi warra beektee maallaqa dhuunfaadhaan ergaa jirtan. Atiin bikka lama odoo gootanii gaarii na fakkaatti. Yaaduma Shabboo Miidiyaati. Irra guddaan keessa yoo dandeessanii peejii She'amiin Ibroo kanarratti ergitanii. Nama amanamaadha. Abbaa keenya nama beektee sadaqaa teessanillee bikka niyyettanii isaniin gahuu danda'u She'amiin Ibroodha. Akkanumatti illee egaa isa durallee namni tattaafataa turan Ustaaz Raayyaa Abbaa Mancaadha. Jara lamaan kana. Jara lamaan kun gargaarsa keessan bikkaan isanii gahan jeetiin gaa abdii irraa qabna. Warri dhuunfaadhaan ammoo waa hedduullee dhugaadha. Ijoolleen tattaafataa jirtullee ni jirti. Odoo walii dhiiftanii bareeddu jechuudha. Warri dhuunfaadhaan amma gargaa beektee warri dhuunfaadhaa hojii miidiyaa dalagaa. Hojii horii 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 itti ergamu ammoo ulamaata kana haa dhiifnu jechuudha. Ebar kunuu gargaarsa guddaadha. Gabbaatee warri viidiyoo martanii hawaasa keenya kakaasaa jirtan galata guddaa qabdan. Ammoo dirqama maallaqni isa irratti argamuun hin barbaachisu jechuudha. Maaliif irra laaftuun ustaaz amma yoo Ustaaz Raayyaa Abbaa Mancaa fudhanne tuuta qabaa jechuudha. Jaarmee ganaa jaaramuu miti. Muuxannoo itti qaballee gahuu danda'an waan niyyattan san. So gahee Shabboo Miidiyaadhaa amma fakkiidhaaf. Gargaaraa jenna malee maallaqa nu biratti ergaa hin jennu jechuudha. Because haa eessa geessina meemma. Amma Shabboo Miidiyaa irratti GoFundMe fi waan akkanaan gooneef nuti maallaqa isa nutti ergite yoo kijibne malee, yoo gaa kajeelle malee jechuudha. Karaa biraatiin yoo kijibne, yoo kajeelle malee maalitti goonaa jechuudha maallaqa isa kana walitti qabne. Ammoo akkanatti gabaasaa galchuutti dhufiifuu jihaada irraa takkaa jechuudha. Turuu dalagamu akkam. So Shabboo Miidiyaa fi obboleen kiyya warri kaameraadhaan beektee ganda keessa deemtanii waraabaa jirtan galata guddaa qabdanii, wajjuma galata qabnaa jechuudha. Ammoo gargaarsa kana bituu, deliver godhuu odoo beektee warra nurra tabaroo qabu dhiifne gaarii jechuudha. Lafa tana beekan, hara beekan. Eebbaas beekadhu, wanni tun gargaarsi kun yoo hara haraan deeme illee budaan ni nyaataa jechuudha. Mootummaan teenya ni beektanii mootummaa darree takkaa jechuudha. Egaa ustaaz hin jenne anaa jee maaliif hin darree jaani? Ebargaa asuma keessa haasidaa jira jechuudha. Mootummaa tana keessaa yoo harki hedduun waan tana keessatti hirmaate gargaarsi kunuu booda karaa siyaasatti nu harka akka hin jijjiiramne, irra caaltuun abbootii teenya tana ta kabajaa qabdu nu biraaf mootummaa biratti odoo isaanirra quufne bareeddu jechuudha. Amma Shabboo Miidiyaan gargaaraa gargaaraa jenneetuma hoggaa gargaarsi dhufee Shaamiin Ibroodhaa, Shaamiin Ibroodhaa, Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa, Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa, soofuma odoo akkas jennee dhiifne bareeddu jechuudha. Ammoo waa'ee miidiyaadhaa gabaasuu please godha godha. Goda hundaa'u seenaati rakkoo namni keenya keessa jiru hubachiisaa isaniin jenna. Kanaafuu gaa tun nama gammachiifti. Yoo Rabbiin fadhee akkuma gabaasaan nu geetti ammas deebinee isan dhageessifna. Harargee Bahaatii fi akkanumatti illee Baalellee warri soofuu baruu dandeessan miidiyaa Shabboratti illee odoo argamtanii gaarii isaniin jenna. Warri Sikkoo Mandoolleen ati warri biyya alaa jirru kun odoo isaaniif fayyadamne. Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaatii fi Ustaaz Sheekh Amiin Ibroo fayyadamne bareeda. Fi ammallee Soofumar. Maaliif hojiin teenya hawaasa keenya kakaasu Warri immoo nurra wayyaadhaa akka siqqoo mandoodhaa akka bareentuma xabboodhaa amma bareentuma xabboodhaa Shee'amiin Ibroo fayyadamee jechuudha. Bagumaan asirratti isaan afeeree jechuudha. Sila sheenaan attaati asirratti isaan afeeruu nuti amma akka Shabboo Miidiyaatti bareentuma xabboodhaa asirra yaamnee afeerree hawaasni keenyallee bira dhaabbachuu keessaniif galatooma ammallee bareentuma xabboodhaa haaznaa isaanii guutaaf. Isaanis kun akkanatti beektee hojiidhaan nu garsiisu. Warri akkana hojiidhaan nu garsiiftan akka gaariitti isanii shubbifnaa jechuudha. Kanaafuu bareentuma xabboodhaa haasa nyaatee jira akka kiyyatti amman. Haa galatoomanii. Ati caayaa hargeetis as keessaa qooda qabdii na fakkaatti waan goota nu hubachiisa. Hubachiisa akka uummata hawaasa keenyaaf illee gabaafnu ammoo karuma adda addaan illee yoo cortan bikka itti galchuun immoo bikkoota akka taatu. Bikka feetanii laa coraa fidaa bikkoota akka galchaa hojiin ammoo miidiyaadhaa ta maallaqaa keessan seennu namoonni birallee Shabboo Miidiyaa laalladhaa maallaqa hin guurina. Maallaqni odoo kallattuma tanatti akeekneef nu hundinuu. Peejii Shaamiin Ibroodhaa seenaa ni agartan account number. Akkanumatti illee peejii Raayyaa Abbaa Maccaadhaa ni agartan account numberiis achumarra jira. Warri Soofuu Mariis. Tana hagaruma biraa hunnu waan nama abdachiiftu haa taaftee rabbi kadhannaa jechuudha. Harki bal'aan harka rabbiiti. I think Shaamiin Ibrootii fi Raayyaa Abbaa Maccaa artistoonni keenyallee Ahmad Ibroo Sheedhaa Abu Fayyaadee galatu. Laal sirba yeroo eeggatee jechuun akkana jechuudha. Amma kun beektee manzuuma irraa waan takka garaagarummaa gahu. Shaamiin Ibroo nan dhageenyi anamma naaf nashiiduma irraa takka ittiin fudhadhaa jechuudha. Ahmad Ibroo Sheedhaa galatu badeero. Olii nuuf ati firoomne jechuudha Shabboo Miidiyaa wajjin hojii ta'e hunda akka gaarii siidhaa dheessina. Artistoonni keenya biraatis adeeroo lolli guddoo akkana jechuudha. Wanni gaara keessaa qawwee dhoowwuuf adeeroo lubbuu nama baraaruufi. Bilisummaan nu haasa'uuf ilma namaati jechuudha. Malee bukaa fi citaa miti. Kanaafuu artistoonni keenyallee hawaasa keenya kakaasaa. Bar muuxannoo itti qabna. Muuxannoo itti qabna jechuudha. Wanni tun hin tuffatina siyaasaa jabdu. Sabni kun walii tumsuu jechuun tokkummaan taan kaata kijiballee hin jennuuni tokkummaan taan ta'uma niyyaati haa jennu akkasitti haa bareechinu jechuudha. Tokkummaan taan haa ta'uma niyyaati ta'u warra siyaasaa jechuudha. Ammoo tokkummaan hojiidhaa fi'iliidhaa tamii yoo jenne takka wal gargaaran tanaatu tokkummaa dhugaati. Maaliif gargaarsa kana oggaa dhaqe yeroo meeqa hakaasa meeqa hamilee toora Oromoo ta'ullee nama boonsifti jechuudha. Oggaa akka Oromummaan isin himtan tun tami. Tami kadeero. Tami siin jee bara deero. Oromummaan tanumaa bara. Oromoon jennus tana, Oromummaan jennus tana, Oromiyaan jennullee kanuma keessa mul'atti jechuudha. Tunifiifuu loloof danda'e haagaa beektee walii tumsuu kan itti hafufnu. Walii gallee moo kam? Egaa rabbi walii nu galchee alaa nu haa galchuuti. Artistoonni keenya gahee keessan ittiin quufne immoo nuuf olcha. Yeroo tun beektee yeroo silaarra iizillee bar waa nama dhibdu jechuudha mootummaallee walitti isanii jirti tun. Egaa beektee nama irraa beeluu gargaaruu deemtu immoo akkam. Bar gaafa odoo Hacaaluun keenya jiraate dhugaa rabbi. Arra garaa na nyaate jechuudha Hacaaluun keenya. Otoo Hacaaluun Hundeessaa arra jiraate akka beelti tun akkanatti hin jabaattu warra deero. Gurbaan san garaa laafa fuulli rabbi itti haa tolu. Garaa laafaa jechuudha. Akkana bokkaraame sidaara walakka jira jechuudha. Waan qabu san darbateeti Oromoo tanallee kaasee namuu waan qabu daddarbate walii dirmanne. Ebergaa gaafa Abdii illeen almost nama miiliyoon 2 ol godaansise gaafa dubbiin arraa tanarra dachaa dhibba meeqaan tabeetee 2016 saniitu irra jabdu. Ammoo keessaa baane mokkam. Ebera deeroo haa rabbiin miiliyoon 70 nu godhe silaarra walumaa tumsuu ni dandeenya jechuudha. Eban laal makiinaan tun meeshaa irra naa deebisi makiinaan tun ganda magariisa keessa deemti. Ashiitaa fa'aa harkee jechuudha. Ee yaa rabbi kiyya garaa waliin laaffis. Amma makiinaan tun oggaa deemtu bitaa mirgaan hin harkaa jechuudha boqqolloo ashiitti. Adeero biraa biyyee si nyaatin duwwa warabbal ka'aba. Ashiitaa achi dhaabbatu tana qabriin si fudhatin odoo beetee beetee irraa nyaatin jechuudha. Kanaafuu ni jedhu ollaa kee aanaa kee kas cinaa jiru sani adeeroo haa beetee dirmadhaaf walii haa dirmannu jechuudha. Abaarni baha maqaan badaan hin bahu. Warri tujjaaroonni keenyallee haa akkami jechuudha bara haa miiliyoon tokkollee baaftanii dhagee jechuudha. Beetee abbootii qabeenyaa hedduu maqaa dhadha'uu hin barbaannu Shabboo Miidiyaa irratti budaa isa nyaataa jechuudha. Warri beetee maallaqa miiliyoonni guddaa fakkaata malee haa adeeroo. Adeeroo waan takka bari. Khaaliqi Razaaqi moo kam? Ebarni Razaaqi. Ati Abdurrazaaqi. Eebara akkasii wal baruu qabdanii jechuu kiyyalaan. Haaliqni Razzaaq maqaa isaati. Ati ammoo Abdurazzaaq haadeeroo. Duba haa riskii rabbiin harka kee kaa'e kana hoggaa irraa nyaatte booda barta haftee teetii miti. Teetii mi kaa siin galle billaa aleek. Siin galle wallaahi. Laal akkuma baajanni beetee mootummaa federaalaa baasee naannoodhaa ergee naannoon aanatti ergee beetee haa mindaa bakka hunda kafalutti. Bar rabbiin raaziqni jechuudha. Raaziqni razzaaq. Haa mana manatti hin kennu haa akkasii miti. Sunnaan rabbiidha akkami. Eba wanni irra guddaan addunyaa tana gubbatti itti mattalaa jiru tun goonu tun hundinuu bar isin tun nizaama rahmaan irraa takkaa jechuudha. Eba mootummaa nama himtattuu fi hazaalima taatu malee is tartiibni kun nizaamni kun tartiibuma ilaahiyyaadha jechuudha. Walii gallamoo kam eba rabbiin ilma namaa takka ilma namaatii mitu waan beeytee waa nyaataa waa dhugaa mukaa citaa beeyladaa ilma namaa rabbiin muka tokko hin magarsu addunyaa tana gubbattu odoo riqqii isaa hin nassabiniif jechuudha. Harreen hin dhalattu, dibichi hin dhalatu, re'een hin dhalattu yoo rabbi riskii isii lafa kaa'e malee. Beela kana maaltu fide? Aboo kana diliiteenyaa fide. Beela tana nuti walirra fide jechuudha. Malee baajanni ba'ee jira Rahmaan bira. Baajanni kun gaa kanne jechuudha. Kaan mootummaan nyaate kaadeero mootummaan nyaate. Kaan abbaa qabeenyaa nyaate kaa mootummaallee amma itti dhiisinarraayi. Isaan irraa dhiisaa jechuun amma dhukkubiraan akkaafti. Ammoo abbootiin qabeenyaa wallaahi wanni ati baankii keessa walitti qabatte hundinuu waan haga garaa keessi fudhatu malee teetii miti. Hin amanne hoggaahan adeero. Wahuma nyaatte ta uffattee qaamarraa qabdu taakka ta nyaattee garaa haga sii fudhatu sana garteemi sanii achi hundinuu taan ta ilmoo teetiiti kaan ka ollaa keetiiti taan ta rahiba keetiiti taan ta hafte kaa ta ummataatii jechuudha. Yoo akkasii kuustee biraa galte wallaahi ilmi namaa hoggaa ruuxiin keessaa baate wanni dura irraa sheenee yaa rabbii kiyya addunyaarra na deebisi ifirraa hin baajeta namaa kanii walitti qabee biraa dhufe kanaan hiraa adeeroo haa namni du'e hin galu. Ebar wanni ilmi namaa irraa gaabbee qubattee wan nyaatuun wanni silaa yaa rabbi kiyya odoo hiree jettee irraa sheenootu maal yoo kanaan jettee taate miiliyoona meeqa kasi bira tuulame jechuudha. Aboo gariin namaa bar biiliyoona lakkaawaa jechuudha. Saba guyyaa qiyaamaa maal jechuu teessa adeeroo. Kani beelti akkana jabaatte biiliyoonaan itti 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 takashuuf jettaa oran mallee adeeroo jalaa yaasi. Yaas billaa aleeka yaasi wallaahi odoo rabbiin siin fuune jechuudha. Ebargaa warra miiliyoonaa kana rabbiin laa suutatti jala deemaa jechuudha. Dhibba sii kanneen si laala. Khubuma nyaattee dhibba san duwwaa khuma godhee si laala jechuudha. Khubuma nyaatte ammallee khuma dhibba miiliyoonaan hoggaa miiliyoona bira kutte rabbiin jaaboo qaalichi kun Abdurazzaaq riskii tana khuma nyaachuu fedhaamee aboo haafaaniin qaba. Akkam godhee afaan si qaba. Dhukkuba sukkaraatii si kanna jechuudha. Hulii haa waan mimmi'aa irraa si agabse akkam waan jiidha jiidha irraa si agabse baraatiis hongee si buute adeero. Hongeen tanuma haa. Tanarraa isin hafne damgiffiitii irratti dabaliif jaan rabbiin. Damgiffitiidhaan si fide hulii haa reefummoo waan mi'aawume amma haa soogiddaa fi maarree siifi foon isa daaftan mokkam. Haa hongeen takkuma barsiifi beeyte haa abdumaan jirta malee wuccuma keessaa beeyte qilleensi siin deemaa jechuudha. Aboo hongee arrahmaan tana jala rabbi seenan jaasee haa baasu jechuudha. Yoo waan dalagatte kana beeytee coomarraa murattee nyaachuu barbaadde fayyaa guutuu wajjin jahaan fayyaa wajjin baasi maallaqa kana. Yoo hin baafne moo hongee haaliqaa si buutii jechuudha. Oduma qabdu irraa gabda. Etu isa azaaba rabbiiti. Guyyaa qiyaamaatti booye hoggaa ruuhee sirraa baatee azaabni keessi jalqabaa jechuudha. Ee guyyaa qiyaamaa ammoo haa beeyte hasalaa fi muka ta'ee si waada jechuudha. Wanni hamtuun waan arraa addunyaa tarraa walitti kuufanne jechuudha. Alhaakumu takaathuru hatta zurtumul maqaabiru. Akkasii moo kanaa miti. Ee akkas jaaban rabbiin way waa halaaga taatanii jaa. Alhaakumu takaathuru silaa beeytaan dukkaana ilma namaa kan hundaa'u aayataan akka ta'u barbaada jechuudha. Alhaakumu takaathuru hatta zurtumul maqaabir. Bar takaathuru kuni dhukkuba. Bar shirkii bar inni kun shirkuu barraa tokko jechuudha. Sheekotiin gaa itti guutaa taafte. Shabboo miidiyaan hagarraa beeknee fi dhageenya irraa isanii baa jiru. Walitti qabuun tunuu Shirkirraa takka jechuu kiyya. Maaliif jechuu barbaru rabbi na razzaquuf tuulu jirta malee waan biraatii miti bara. E barbaruu hegereetti caayaanti ta'a, ilmaan kiyyoo dhukkubsadhee maarreetti ta'a. E bar karoora fuulduraatti walitti tuulu jirta bokkam. Har'a sii kan akka boruu sii kan nadeero. Wal jalaa baasi haa. Wal jalaa baasi walirratti hin tuulini. Isin shirkumarraa takka jechuu kiyya. If dura keessatti waan gabbarre malee maallaqa tuuluu maallaqa gabbaruu jirta. Abduu diinaar taatee jirta jechuu kiyya. Ga abduu diinaar haaliqa wajjin beektee lola waliin bantan. Alhaakumu takaathuruun rabbiin beektee warra salaatiin hin jenne bara. Alhaakumu beektee taariku salaatiin hin jenne bara. Alhaakumu yaa zaan hin jenne ni bara. Alhaakumu yaa kafarshoo dhugu hin jenne ni bara. Alhaakumu takaathuruun jenne. Bara addunyuma irrattuu rabbiin si himi ati halaagarra jirta adeero. Walitti qabuun teetuni halaaga si goote jaa. Bar walitti qaba jee bara hagam hattaa zurtumul maqaabir jechuun inni oduwwa walitti qabuuti yoggaa lahdii kaan dubbiin galteef kaa too late. Too late. Ayaanni dheeraa gaa hundaa tafsiiree hin danda'u. Ee dheertuu jechuu yaanni. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. برسلا أودو الدنيا تنقب بيته أودو إيماني تقول لي تاتوس جراته باجتار أني سكر نخنا وقوا ولك كبدو سلا جهنم سمولتان إخ ربي مالي في جهنم أتشخيص في دي تشخيص أموها تولت إيجا تشيت إيجا تبودا ربي ما سنجا أبو أسمرتو arki ni mul'ata jechuudha jahannam. Jahannam immoo miskiinaa mi tujjaaraaf mul'ata jaa rabbiin addunyaarraa. Ima tujjaaratti mul'ataa jaa yoo odoo imaana qabaattanii waan rabbiin riskii beektee biyya guutuudhaaf si kenne kana baajata kana guutuu hoggaa waluma qabde. Bar silaa hoggaa akkana laatte numa agartaa jechuudha odoo kana guduunfattee jahannam numa agartaa jechuudha. Imaana si keessa hin jirre haa baaba shirkiidhaa maallaqa gabbaraa jirta. Adeero rabbi si haa bilisoomsu. Rahmata isallee sitti haa darbu waan qabdanirraa baasaa hin geenye jiran. Warri miliyoona miliyoona kan beektee waan gaariidha. Ammoo haa biliyoona walitti qabdee miliyoona keessaa kan nuti faayidaan qabdateeru. Beelti tun bal'oo jechuudha nama hedduun nu harkaa dhumaa jira walaa baraarru. Warri beektee isanii ashiitaa jirtu kunillee adeero ollaa kee quba qaban. Abaarni baha maqaan badaan hin bahu isanii jenna. Walii adirma nu jaran. Egaa warri ammoo walitti qabuu tanatti fuftan fagoo mi qabrii sanirra. Addunyaa irrattuu bar rabbiin warra diisan qaalimate jechuudha. Hongee isanii buusee bokkam. Dhukkuba sukkaraa jechuun bar hongeedha adeero. Sukkaraa giffiitii maareen hongee. Maaliif waa akkuma ati nama kaan beeleessite rabbiin irraa si beeleessu jira qabeenya kee. Wayyaazu billah. Ee wallahi mee ilaala. Bar hikmuma isaatii jechuudha. Raaziqni Abdurazzaaq hoggaan ni dide. Hoggaan ni dide. Sukkara giffiiti khale onne gaastrik woga gaastrik san faa ajaa'ibaati jechuudha. Hogguu afaan kaatee beektee ibiddi jahannam garaa keessaa balba olola jechuudha. Adeeroo sadaqaa duuni fayyita inshaallah. Qabxii itti aantutti haa dabalu. Wokkana wokkanaaf jiran warri biyya arabaa xiqqoo qabdanirraa gaa uummata keessan cinaa dhaabbachaa jirtan galatoomaa warri ammoo kan biyya bal'oo jirullee hawaasa keenya hin dagatina. Warri USA dha, warri Kaanadaa dha, warri Awurooppaadha, warri Austraaliyaa, warri bal'oo keessa jirtan tanaa oltu isinirraa eegama. Warri ammoo already baaftan bikkarraa baaftanitti rabbi isinitti haa guutu. Warri hin baasinillee gootummaa bartunuu gootummaa rabbi gootummaa waa baasuudha sanillee rabbi nu hundaaf waa kan nu ja'a. Qabxii itti aantutti haa dabalu. Oduun teenya biraa gaa ta gargaarsaa walitti dhaabbanne namuu jabaadha inshaallah wal cinaa haa dhaabbannu. Shaboo qabxii itti aantutti hoggaa dabarre waa'ee waraana keenyallee haga tokko isaniif hin gabaasa. Washallaa hablaabilleen akka ajaa'iba shoobdoon oowwitee jirti. Shoobdoon akka ajaa'ibatti oowwitee jirti. Haasoo marroolleen haasoo godhe. Ati haasoo sana akka gaariitti dhageeffadhee xinxillee irraa haasoofna. Ammoo haga tokko haa isanuma dhageessifna jechuudha. Gurra isan buusuudhaaf beektee sa'aantu isaa bareeddu jechuudha. Hoggoloonni keenya irra guddaa asaabul kaafii jechuudha. Eega lolli kaabaa dhume gabbaanii haasawanii jechuudha manguddoon teenya asaabul kaaf. Ammoo marroo waqtii ta'e eeggattee gabbaatee galatoo. Kontentii haasawaa keetii ammoo bal'inaan gabaasaa irraa galcha. Ammoo haasawaa gaafiilee teenya hundaafuu deebisaa qabu akka ta'u abdii guddaan qabu. Walumanni bokkam jiran. Ammoo waraanni keenyaas kaa maashaallah daandii irra ba'uu jalqaban ka. Ammoo diroonii takka illee rabbi nurraa haa eeguuti. Diroonii san beektee dirooniin akkuma taate Waraanni amma agartan kunoo imala isaatti fufee jira. Gabaasaan biyya keessaa nu dhufaa jirtu keessa almost makiinaa 300tu guyyaa 2 3 keessatti waraanni nu keessaa yaa'e jechuudha. Bara nama du'aayittu haaliqnis wooboo ta'ee jira jechuudha. Haaliqnis waraana bilisummaa Oromoo ta'ee jira jechuudha. Ebar dalagaa isumaatti nu jira malee akka keenyaa fi akka beektee abaa'oo fi kaafaa'ootti dhumne bara. Ol haa dhuguma himnaa jira. Bas saba beektee 70 million haaliqa malee hin qabne jechuudha yatiima. Saba yatiima kana kan Rabbiin gubbaa isu washan lahab lahab godheeti asii irraa isirraa fi waan jira jechuudha. Ilmaan haraam beektee warra mana nurra gubee, dubartii teenya gudeedee, ilmaan Oromoodhaa boochisaa jiru kana hundaa'u kottee duudaan ol dachaate awa qabrii teessa Rabbi achi haa godhu jenna. Rabbi harka wayyaanetti sanaa galchu. Warri Oromiyaa keessatti beektee hoggaa tokkoo fi akka lammaa olmos hoggaa tokko dhiyaanne ji'a jahan dabre kana warri kottee duudaa fi dudduuqqeen dhuftee uummata keenya dararaa turte. Adeeroo Haajii Dabra Biraan si barbaada. Beektee Israa'el isaanii isuma jechuudha, gooftaan isaanii Haajii Dabra Biraani. Haajii Dabra Biraan gaa waraana isaa kana gadhiisee akkanatti ijoolleen isaa beektee shak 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 jechaa deemaa jirti jechuudha. Waldiyaas qabatanii oduu ajaa'ibaati. Yaa'oo maaluma dheessan dhiiroo. Lolli isaanii kunis adoonnoo keessa kutees gaa beekadhaa wooma dheessu jira jechuudha. Ani akkaan laalee akka jirutti haali qumaatu lolaa jiraan malee Abiyyi waa wayyaanee miti adeero. Akkami namni guyyaa sadiitti akkana ta'a jechuudha. Ima lola Badrii tokko fakkaata beektee hamaleekaan buutee cabcab godhu jirtu. Abujaalni harka jaan gaafa san maleekaa beektee walii gallama akkam dudduqqeenis harkee jira bargaa dheessuu miti. Yaa akhi kaa dheessisisani wahuma biraa dheessu jira malee waraanni beektee Abiyyiidhaa waa hawayyaanii qofa dheessinatti hin fakkaatu jechuudha. Bargaanii dheessaame. Bar kiiloomeetira 50 60 70 deemaa jechuudha. Way waa ajaa'iba Rabbii kana. Qawwee tanaas akkana lafarra shorreessaa fiiga. Ee haa darbeen fiiguu ni gaafatanii jechuudha. Qaanis hin qaban jechuudha, hin qaanfatan. Odoo dheessaniiti ka qobboorraa waldee qobboorraa goobiyyeerraa araadoomirraa maal jettanii qobbooroobitirraa kun hundi dheesseeti waldaa keessa walitti dhufanii wal gaafatan jechuudha dudduqqee fi እንዴ አንተ መጣህ እንዴ? ኧረ እንኳን ላተረፈ barkaa silaa beektee aadaa gootatti namni dhugaa dheesse ni dhokotaa jechuudha. Ni qaanfataas. Wajarri saalan qabu jechuudha. Waliin maramanitti baga Gabreeliin si beektee si baase, lubbuu si baase jedhan jechuudha. Saba isaan keessa namni xiqqoollee itti amane hin jiru jechuudha. Hin jiru isaan keessa. Imaanni xiqqishaan tokkollee habiibbiidhaa isaan keessa hin jiru jechuudha. Waan dabaati. Bar imaanuu misqaala zarraa keessaa dhabee jechuudha waraana piippiidhaa. Booda namichi siyaasa akka gaariitti ittiin himini moo akkam? Wooma akka walitti qabate jechuudha. Bargaa horiisaa miti. Kamtu irra jabaani. Bar wanti ganaa dhiyaattu jechuudha. Kiiloomeetira dhibbattuun dhiyaattu jechuudha. Isaan Rabbi rucubaatti darbeetuma laalgaa fiigiisaa miti. Booda isan dhageessisaa odoo beektee kottee duudaa ta dheessitu tanaatu waraana dheessuu agarte. Hoggaa agartee beektee waraana piippiidhaatti. በስመ አብ ወልደ መንፈስ ቅዱስ አንተ jettee አንተም ትሸሻለህ እንዴ? ይሄንን ታጥቀህ dishka asirra kaayyatee fiigaa jechuudha. Ee badde badde badde. Mee dishka asirra kaayyatee fiigaa bara. Karaa daseedhaa jechuudha. Uummanni nu taajjaba taraa tana jechuudha. Uummanni nu taajjabe hamma harkaa jirtan waraana keenya, waraanni keenya illee imala haram deemanillee hin beeku. Ati harma Finfinneetti waraanni keenya Oromiyaa keessa alaa kulla haal waraanni hedduun nurraa bahan. Ammoo waraana keenyaan ammallee gana gabbahinaa jennaan. Lolli eboo dishkaa asirra kaayyatee deema. Dishkaan kun bar sibiila dheeraadha. Akkana ofirra kaayee beektee ee bada piipi. Misqaala zarrallee imaanni beektee isaan keessa hin jiru jechuudha. Boo imaana Rabbi hin baanu. Jarri beektee Shaarukaan itti amane mokkame jechuudha. Waa jarri itti amane. Damoozaa fi boota sanii dhawataa jechuudha. Itti amanee seenee mokkam. Ganda keessa bar inni fiifuu waa nama laafaa jechuudha, boona isaatii fi ilma namaa kan akkatti azaabu. Hoggaan dhiiraa harka immoo asirra kaayyatee fiigaa jechuudha. Ammoo qabrii itti Rabbi achaa godhu. Ee waan asii nu darartee ol deemte sana hundaa makiinaa 300 olii deeme jaan. Garii inumaatu beektee Karaa Tuulamaa kana keessatti dhukkee irraa kaasan makiinaa jaamoo 7 deemu jirtu. Woboo ka arkiteeti. Maal garam deemaa jira? Maalattan beeka kabbadaa gara wayyaanee sanitti deema. Maal abbaa isaa wayyaa asitti galchuu kana eessatti dhiisee deema kana? Asitti hambifanna jaanii gariillee irraa reeban jechuu kiyya. Biggeeniin beektee jaakkeemaa badhaadheedha. Baqee abbaa ishii eessa abbaa keetii dhuftee deemta? Asumatti xaafii hamta malee, waasii waamta malee, xaafii maal haamaa miti, rafarrafe haga irraa danda'u hammi kaan galgala baafatan jaan. Galgala halkan irraa sa'a 8 fi 9tti ilmoo shimbirroodha Oromiyaa keessaa kutte. Ammoo dhaamsi biyya keessaa nu dhufe, waraanni bawwazanii jiran. Gariis haga fidan qabanii, kanaafuu dirreen qullaa seetanii waraanni keenya akka gadi hin baane. Gana at least torbaan kana eeggadha ammallee. Istiraatiijii duraan qabdan irraa hin baqina. Tartiiba kaleessatti deeman tan sanirraa ammallee sa'aan ganaadha no. Hamiltanii gabbaatanii booda beetee akka dudduqqeetti isaniin afini jechuu kiyya qaallichi. Nooyya illima isaa keessa akkan seenne, waraanni keenya bikka jirtutti ammallee of eeggadhu, ganaadha jarjarin, daandiirra bahuu fi mul'achuudhaaf hin rakkatina. Rabbi nu haa mul'isu, akkatti mul'annu dhufuu ta'a. Mee haalolli kun xiqqishoo karaa dassee kanatti haasaa dhiyaatu jechuudha. Ibargaa haa bilchaatu. Maaliif Haji Dabra Biraanii fi Shaarukaan hin beeynu jechuudha, yoo dubbummaan turuu beetee holocholloo taate hin beeynu, taphallee taate hin beeynu. Bajarri taphata. Boo lubbuu namaatiin taphatan. Namni silaa kubbaa taphatamu akkam Shaarukaanii fi beetee Haji Dabra Biraan. Kubbaadha mataa beetee lubbuu ilma namaatiin tapha jiranii. Haga beetee lolli kun lola dhugaa ta'uu yaqiinfannutti waraanni keenya battala keessan irraa hin bahinaa, daggala keessan keessaa hin yaa'inaa, jaluma siqaatii qophaawaa isaniin jenna. Heddullee heddullee akkasitti onnee isan buttee, hamilee isan buttee dirreetti nurraa hin bahinaa. Waan guddoof isan abdannaa, waan guddoof isan eeggannaa, boo jarjara hin qabnu. Bargabrummaan teenya adeeroo amata 150. Yaa kee ama shanta kabiraatu amata 5 kabiraan eeggannaa jechuudha. Jarjaratti hin qabnu. Siyaasa of danda'e, waraana of danda'e, dippiloomaasii of danda'een suuta tartiibaan. Tartiibaan yaada boo nasrii harka rabbii jirti. Jarjarri nun barbaachisu, bololli illee nun barbaachisu. Dubbii kaabaa sana ammoo rabbiin itti jira. Ammoo bilkaan nu haa ga'u jennaa, lola sanillee gaa lola beektee itti nyaadhamnu miti, lola itti haasa nyaannu rabbi nu haa godhu. Meeshaa booree nu kaaya. Haasoon biraa gaa haasoo jaalmarrooti. Haasoo jaalmarroo illee haga tokko isa dhageessifnee, mee woboo kana dhageeffadhaa dura. Ilakaran. Eh? Jaluma tika. Wayirai. Meera iddoo kam? Konkolaataa diimtuu beektan. Gadi kallattiin hora irra hin jirtu. Qaroo jabaa, qaroo jabaa. Jechuun Ilakaran. Eh? Jaluma tika. Wayirai. Hayyee, haasoo baroodhaa haga tokko isa dhageessiseetiin bal'inaan gaa edana sa'aatu nurraa amma sa'a isan bira waan dabartee fi xiqqoo xiqqoo irra mataa isanii dhoona. Haasoo baroodhaa haga tokko dhageeffadhaa, bal'inaan meebii walitti dachaaneeti dhaabsisaa qulfi qulfitti irraa wal mari'annee yoo namarra irratti afeeruu nu barbaachiftee illee irratti afeerra. Ammoo akkana gabbaatee uummata keetii dubbachuutu waan gaariidha, galatoomii, ijaamtuu isan irraa haa qabu jennaatti dhiyaadha. Kubbaa miilaati. Barte jennaan araada sitti ta'a jetteetu dabeessa yoo jajjabeessite, dabeessi rakkoon qabu goota ta'uu danda'a. Jiilaa garuu yoo fidde Obbo Takala hawwan Arab. akkasii yoo I like it. Description lolaa akkatti kaa'e ilaala. Namni hoggaa leenji'ee xiqqishootti naaf booda naa deebise malee, namni hoggaa leenji'ee hidhate tarsimoo baafate nama kubbaa taphatu tahaadha. Dhugaa isaati. Description perfect. Inumaas booda haraaraa namatti tahaadha, lolli suusii namatti tahaadha. Walii gallaayyuu. Egaa rabbiin nun godhin jechuun waraana beektee misqaala zarraa siyaasaan qoma isaa keessa hin jirre kadishka Qoma beektee akka harqoota baadhatee fiigu kana. Rabbi akkas nu godhiniiti lolli bar ijoolletti wadhaamaa jira. Ijoolleen ma beektee gaara jirtu jechuudha. Ijoollee biyya keessa jirtus kaaba dheeyxaniin dhuminaadha hoottaana biratti galaadha jechuun jira marroone itti dhiyaadha. Jiran. Hedduun isaanii ga'atii fi gabaasaama jirtaa waraana bilisummaa Oromootti nagaan harka kennachaa jiru. Qawwee Oromoo Oromiyaa keessatti hambisaa jiru. Gariin gariin dubbiitu galeeraa fi jabeessaa yoo leenjisnu jabeessi qawwee itti dhukaafamtu argeen beekuuf sodaata. Qawween homaatiin gootu akkasiin battala qabattee tooftaa waraanaa akkanaa qabaattee loltaa. Lolli akka tapha kubbaa miilaati. Barte jennaan araada sitti ta'a jetteetu dabeessa yoo jajjabeessite dabeessi rakkoon qabu goota ta'uu danda'a. Jiilaa garuu yoo fidde qawween akkasii yoo inni itti dhuka'ee argee sodaate jiileeraa jechuudha. Jiilaa goota gochuu hin dandeessu tasuma. Dabeessa goota gochuuf waan inni itoon argee sodaate itti himtee barsiisteetu akka inni hin sodaanne onneeffachiisa. Jiilaa garuu waan argee sodaate dhaqaba. Waan jiilee irraa baqate dhaqaba. Waraanni amma gara Tigraayitti akka hin deemne sodaatee waraana bilisummaa Oromootti harka kenneef hedduunsaa du'a irraa ekeraa du'aa hambaa du'aa qarriffaa bulguu keessaati ba'e jechuu baay'eensa. Du'a keessaati gaddeesse irraa haftee hambaa du'aa warra achitti dhumate kanaafi jechuudha. Ilmaan Oromooti baay'inaan. Jiilaa waan ta'aniifidha. Mootummaan abbaa irree Abiyyi sossobeetti gashuu hin danda'u. Dura sossobeetti gasheera. Amma lammata sossobeetti gashuu hin danda'u. Baay'inaan hafaa jiru. Ammas wan gariin immoo hubatanii qabsoo sabaa hubatanii qawwee isaanii saba isaanii keessatti hambisuuf. Impaayera Itoophiyaa keessatti saboonni hundumtuu wal ijaaraa jiru. Lola namaa irratti dhandhee hin hirmaannuuf hafaa jiru. Hubataniitu jiilaniitu jechuu kana lamaantu jira. Ammas dhaamsi ani ilmaan kanaaf qabu deemtanii umatiinaa saboonni wal ijaaraa of ijaaraa biyya isaanii ijaarrataa jiru. Oromoon abbaan qabdu abbaan dhabsiisiina abbaa jaarmiyaa ifitaa tokkotti tolfachuuf deemuu jirra tolfannees jirra lafa jiraa. Oromoon qawwee keessan qabattanii gara lola kanaan dhaqiinaa. Asumatti qawwee keessan jabeeffadhaa. Hegereen Oromiyaas boruun siyaasa Itoophiyaas akkaataa itti impaayerri Itoophiyaa irraa ijaaramtees borus rakkoo qabaachuuf deemuu malataa hundan dubbatanii qawwee kee qabachuu Oromiyaa keessatti waraana bilisummaa Oromoo dabalanii sodaatu. Warri dabalames isinitti himaa jira. Kan barbaadu qabsoo keessatti kan immoo galuu fedhu maatii isaa gashaadha jirra. Kanan siin jedha. Gariin ammoo lolli kuni Oromoo iyyuu laallatu. Impaayera Itoophiyaa keessaa sabni guddaan eenyu? Lafti bal'aanii biyyittiin irratti diriirtee jirtu eenyu? Eenyuuf lolamaa? Eessan lolamaa? Maaliif deemama? Karaa nagaafaa deemna yoo siin jedhan dhageessa yeroo hedduu warri kana dogoggora akkasii uumuu barbaadan. Karaan nagaa yoo jiraate namni nagaa jibbuus jiru. Har'a garuu addunyuma kanarratti amala siyaasaa yoo ilaalle mee biyyumti rakkoo isii nagaan furataa jirtu eessa jirti? Moo Oromoo koolaama kaleessaa gochuu barbaada namni keenya? Har'a Raashiyaa fi Yuukireen ilaali. Yuukireen biyya akkamiiti? Raashiyaan biyya guddittii hammam geessu? Teknooloojii akkamii? Meeshaa akkamii? Sadarkaa dinagdee akkamiiti harkaa qabdi? Yuukireen immoo hangam geessi? Rakkoo isaanii nagaan furataa hin jiran. Yuukireen immoo biyyittii guddoo addunyaa raaftu kanaa jetteen sodaatti. Hidhattee uummati ishee itti bahee ji'a meeqaaf ilaala. Lola Raashiyaan turteetti yookaan ji'atti jennee eegaa jirru ji'oota meeqaaf wallalaa jira. Qawwee Oromoo irraa fudhachuuf maaliif namni nagaa nagaa jedhee Oromootti lallaba? Yoo nagaan jiraate immoo Oromoo caalaa kan nagaa beeku eessa jira? Kanaaf ilmaan Oromoo qawwee isaanii Oromiyaa keessatti hambifatanii fiichi bukoo hedduutu jira. Qophii nama gaafata. Qawwee keessan fudhattanii lola isin hin laallamne deemiinaadha jenna malee lolli kuni impaayera Itoophiyaa keessatti Oromoon laallatu. Inni impaayerri Itoophiyaa Oromoon keessa hin jirre immoo ishee akkamii? Gaaffiin karaa nagaa yeroo yeroo tokko immoo waan nama ajaa'ibuu fi hibboo namatti ta'utu adeemaa jira. Oromoon wal qooduumaaf, wal xiqqeessuumaaf, jaarmiyaa itikaa tokko jalatti buluu dadhabuumaaf, yoo ani irra jiraadhe yoo na keessaa dhire hin taatuumaaf Mootummaa karaa mootummaa ce'umsaa Oromiyaa waan jettu fa'a. Oromiyaan biyya taate of dandeesseet mootummaa ce'umsaa intaala Itoophiyaa keessatti qabaatti ta'ee akkaataan isaallee itoo naa ibsanii waan naan galle jechuudha. Mootummaa ce'umsaa Oromiyaa Oromiyaan biyya hin taaneef of hin dandeenye achitti akkaataa kutanii mootummaa ce'umsaa ijaaran hin beeku. Warri kun yeroo hedduu waraanni bilisummaa Oromoo gufuu nutti ta'e qawwee kaa'uu dide karaa nagaa fixanna. Waraanni bilisummaa Oromoo qawwee kaa'e jennaan uummanni Oromoo walumaa galatti akka qoraanii hidhaan hidhamee ba'aan ibiddatti darbatamu. Qawween Oromoo lafa taa'uu hin qabu. Waardiyaa isaati. Bilisoomes qawween ni barbaadama. Poolisiin barbaadama, milishaan barbaadama, waraana barbaadama. Biyyi kamiyyuu qaba. Fakkeenyuma dhammasii kaaserraa. Addunyaa eenyuyyuu yoo sanagaan furachuu danda'eyyuu hidhannoon isa barbaachisa. Daangaan biyyaayyuu sanaan dhufma. Waraanni bilisummaa Oromoo sana kaa'uu kan inni dide kanaaf. Waraanni biyyittii keessatti Oromoon laallatu jennu tokkoyyuu hin jiru. Sabaaf sablammoonni biyyittii keessa jiran hundumtiyyuu akka ollaatti Oromiyaatti naanna'anii jiru. Biyya nuti hin daangeessine jiru. Kana hundaa Oromooni haarafuu bakka rafatti immoo waraabessi yoo nyaate hin dubbatiini hin socho'iini. Kanaan saba burjaajessuun hin jiru. Ilmaan isaa har'a isa keessa jirti, mana isaati jirti, laga isaati jirti, qe'ee isaarra jirti, harkaa nyaattee harkaa dhugdee qabsoo gaggeessaa jirti. Uummanni keessa jiru kun kanaan burjaaja'uu hin danda'u. Kan gara diidaa jiru kun jireenya adda addaa qabu, viizaa biyya adda addaa qabu immoo achi taa'eetu waraanni kun sanan laallata kanan laallatu miidiyaa harkaa qabuun haasaa yoo ta'e inni sun laga ce'uu hin danda'u. Dhaloonni sana dhaga'u, gurri sana dhaga'u Oromiyaa keessa hin jiru waan ta'eef. Kanaaf nuti kan deemnu bilisummaa, walabummaa fi birmadummaa biyya keenyaa tiksuutti. Yeroo yeroon isaa ga'u sanatu ta'a. Tarsiimootu jira, tooftaatu jira. Istirateejii achi immoo taaktik and tekniik. Taaktikii fi tekniikiin akkaataa barbaaddeen jijjiiramuu danda'a. Istirateejii yookaan tarsiimoon garuu yoomuu jijjiiramu tarsiimoon keenya inni dhumaas garuma sanatti deemuudha jechuudha. Ayyee gara karoora jiru gaarraa waa xuxxaniitti iyyuuti mee waraanni bilisummaa Oromoo haala amma keessa jiru keessatti maal godhaa karoora addaa inni qabus yoo jiraate akkasumas hariiroo yookaan dippiloomaasii sadarkaa idil addunyaa irratti taasifamaa jiru wal qabsiisee waan keessa darbes waan isa akka hanqinaatti isa mudate jettan waan irraa dubbattan yoo jiraate nuuf kaasa. Egaa jaalladhi inni kun waraanni karoora akkamii qaban karoorri waraanumatti himamaa asis akka waraanaatti yoo karoorri ba'ee jiru hin dhaga'u dhageessa. Gama dippiloomaasiinis yoo ta'e dippiloomaasii akkasii biyya akkasiitti waan akkasii hojjennee wanti himannu hin jirtu. Namoota hedduu waliinis ani kan wal dhabu uummanni Oromoo hedduminaanii garraamummaa hundumaa waan hojjettu natti himi yoo baduu baatte immoo wantichatu hin jiru. Qabsoo keessas tutturee kan wal arge. Hundumaa baasnee himuu hin dandeenye. Dippiloomaasii bareedaa har'a biyyoota hedduu waliin sadarkaatti walii galamuu danda'amuu qabuu fi waan barbaannu irratti akka biyyatti ta'uu dandeenyutti deemnu irratti waan hojjennu nima hojjenna kana hundaas itti himuu hin danda'u. Eenyu waliin eessatti inni kun ani biyya miti biyya ta'uuf deemna malee nu biyya miti jechuudha. Kanaaf iccitiin keenya gaafa biyya baane akkaataa barbaanneen biyya barbaanne waliin waan barbaanne hojjenne ifaaf bilisaan hojjechuu dandeessa. Amma sadarkaa biyya hin taanetti eenyu waliin akkamiin istirateejii kamiin hojjettu kan jedhu dippiloomaasii gaarii qabnaa qofaatii yoo irra darbe bareeda. Inni karooraas akkasuma. Inni karooraa karooraatiin ala sochoonee hin beeknu karooruma qabnu. Karoora qabnu garuu waan nu mudatee fi hir'ina jiru jira yoo jette ee jira. Hir'inni jiru kun yeroo hedduu jaarmiyaa waraana bilisummaa Oromoo kana diiguuf diinarraa osoo hin taane diinni diinumaa bofa isa fagoo dhagaa jala jiru sodaatte irraa baqatta. Seeta ulee cabsitee ajjeesta. Inni sun diina tarsiimoo isa lolaa jiru sana. Bofti afaa jala jiru garuu baay'ee rakkisa. Hin mul'atullee, hin argitullee, si keessa jira, si jala jira. Yeroo barbaadetti si idda. Nuu kanu rakkisee diina isa fagoo bofa dhagaa keessaa osoo hin taane fira fakkaataa isa dhiyoo nu keessaa bofa afaa jalaas jaarmiyaa waraana bilisummaa Oromoo akka hin itinne qawween waraana bilisummaa Oromoo qabsoo bilisummaa Oromoo fi dargaggoo Oromoo harka jirtu akka isheen iddoo tokkotti walitti dhuftee bu'aan buufne fira fakkaataa hedduutu baay'ee ilmaan kana mataa ishee akka walitti hin qabne, gurmuu jabduu akka isheen hin taane, gamaa gamanaa jeequmsi hamaan akka keessatti dhalatu, karoorri bahee karooraan deemurra waanuma hirribaa kaasee har'a dhalatu qofaatti deebii kennaa akka ooltu, sanaan akka yeroo kee gubdu nu taasisuun baay'ee haala ulfaataa ta'een yeroo hedduu hanga barbaannee fi humna hin barbaanne sanaan akka hin sochoone nu taasisa. Baay'ee ulfaataa dubbachuun illee waan na dirquuf hin dubbadha. Ijoollee Oromoo har'aa jaarmiyaa tokko jalatti walitti deebisuun sadarkaatti ulfaatutti quunnamtii ilmaanumti Oromoo gaggeessaniin waraanni bilisummaa Oromoo sirna dhabaa akka ta'u, ofiin bulaa akka ta'u, bakkuma barbaade akkuma barbaade kan dalalee akka jiraatu, bifa sanaan akka ijaaramu barbaadanii diina caalaa firatu sana taasise. Oromoo rakkoon kun eessaanuu haa ba'u, akka fedhayyuu haa ta'u, inuma furama. Garuu taajjabbii ulfa lafee dhalachuu hin dandeenye baattanii seenaa xurii ofirratti hin galmeessinaa jechuun barbaada. Waraana bilisummaa Oromoo ani dhimma tokkoyyuu mataa kiyyaa, dantaa kiyyaa, maasii kiyya naa qotii fi naa nagadii fi maatii kiyya naa eegiif miti kan ijaaraa jiru. Ilmaan kun ilmaan kaleessa harka duwwaa qabsoo gaggeessite malee kichuu yeroo dheeraa siyaasa adda bilisummaa Oromoo keessatti gangalattee qaramtee kan baate miti. Inni sun Eertiraa keessa waggaa 20 tureetu harka kennate, carraatti dhabee dirreettuu dhufne, deebi'ee diina tajaajile. Biyyittii kana keessatti har'a tika ta'ee irra hedduu ilmaan Oromoo dhiiga ka dhangalaasisaa jiru miseensa waraana bilisummaa Oromoo adda bilisummaa Oromoo Eertiraa irraa xiyyaaraan fuudhee galedha. Kanaaf ilmaan as jirtu kunis siyaasaa fi waraanaa fi haala addunyaan itti jiru hedduu hubattee ijoolleen laallee walitti qabee dhiiga dhangalaastee saba ishee bilisa baasuuf diddaa qofaatiin ijoollee roorroon manaa baasetu qabsootti jira. Salphaatti facaasuu ni dandeessu ta'a. Garuu yakki isin lafarratti hojjettani lafarrattis akka seenaatti rabbi birattis akka cubbuutti isin gaafachiisa. Ijoollee kana bittimsuu, gurmuu dhabsiisuu, jaarmiyaarraa babaastanii jiraachisuun suni nama tokko waan miidhan sinitti fakkaatiin biyya miidhuu jirtanii. Qabsoo bilisummaa Oromoo gara guduunfaatti deemu akka inni ammayyuu futtaafatee jiraatudha gochuutti jirtan. Ilmaan kana ani iddoo isheen duututti, iddoo isheen madooftutti waliin jiraadhee, waliin taa'ee, rakkoo ishee itti dhiyaadhee argee dhiigni ishee dhangala'u saba Oromoo rarraga tokkollee taatu, taakkuu tokkollee taatu gara bilisummaa sabichaatti akka butuufi. Ilmaan kana bifa bifaan itti lallabdanii, bifa bifaan waan adda addaa sammuu ishee keessa xurii keessanii lama taatee sadii taatee akka facaatee jiraattu. Ilmaan akkasii kun immoo hirbaata diinaallee akka taatu gochaadha jiru. Mana mana keessatti akka ajjeefamtu gochaadha jiru. Ani mataa Oromoo walitti qabuuf malee Oromoo gandaan yookaan amantaan facaasuufi miti. Dhimma gandaa dhimma amantaas hin beekan. Amantaa yoo jettan amantiin kamiyyuu har'a Oromoo gargar baasu hin jiru. Suni gaafa jaallan shinniigaatti amantii kamiin osoo hin taane sabummaa Oromummaatiin baane duunu waliin gallu waliin jedhan sana gaafas awwaalame anaaf akkasi. Kanaafuu gandi kamiyyuu Oromoo gaaf tokkoyyuu gargar baasee hin beeku, inni gandaa na bira hin jiru. Oromummaatu manaa na baasee sanaaf inni qabsoo gaggeessuu jira. Haala akkasii keessatti sabni yeroo hundumaa hin ijaaramiin garuu yeroo hundumaa waa'ee ijaarsaa haasaa Oromoo. Oromoo ijaarsa ta'uun hin barbaachisu, ijaaramee jiraate inni. Kanaafuu dantaa bu'aa bubuutuu yeroo fuunfaaf jettanii uummata biyya keessa jiru immoo hin burjaajessiina. Uummanni kun seenaa kan inni barreessaa jiru qalamaan miti, dhiigaani. Uummata dhiigaan seenaa barreessee lafeen utubaa jiru kanaa akka salphaatti immoo qoqqooduu dandeenyu jettaniis yeroo keessan hin gubiina. Garuu hanga ta'e gufuun suni bakka silaa gahuu malan osoo hin gahiin yerootti gahuu malan irraas nama hanqisa. Kan kanarraa hafe immoo galma inuma gaha. Gangalachuu baay'isuu ta'aa maleessa. Kanaaf ijoolleen Oromoo waraanni bilisummaa Oromoo akkaataa kanaan callistaniituma abaluu bira abaluu bira abaluu bira jettanii facaatanii qawwee walitti dhuftee humna taatullee facaastanii dhiigaan fuunee kaanee nagaamaan diinatti kennaa jirtanillee diina kufutti qawwee Oromoon diina. Ofii immoo gurmuu waliin jiraatanii jabaatanii lolichuu caalaa bu'aa bubuutuu miira yeroo gabaabaa suusii yeroo gabaabaaf jettanii ganda ganda keessa jirtan jaarmiyaa keessanitti deebi'aa. Obse ingahaa dhiigni dhangala'uun hin barbaachisu, seenaarraa beeknaa bira dabarreerraa. Kanaaf jaarmiyaatti deebi'aatii Oromoo gurmuu jabaa qabu, jaarmiyaa efikaa qabu ijaaruu jirru sanatti deebi'aatii falmaa hadhooftuu ka xumuraa kana gaggeessaa jechuun barbaada. Inni karooraa garuu, jaaldaandii, akkuma karooraatti waraanuma bilisummaa Oromoo yeroo qaqqabu keessatti hirmaachuu qofa. Ayyee, galatooma. Gaaffii keenya tokko lamannee goolbatti geessaa jirra. Rakkoo beelaan wal qabatee keessaa'uu kibba. I think haasawa jaalmaroodhaa bal'inaan dhageeffannee qabxii hedduudha kaasaa jira. Qabxiilee kana irratti wal mari'achuun keenya ni barbaachisa. Maybe laayinaa isanii banna. Sometime maybe weekenditti illee ta'uu haasawa ammaa kana. I think waa hedduu qulfi qulfii ta'anii darbatee jira jechuudha. Akkana akkana miti. It's good man, leaderri tokko hogguu gabbahee uummata Oromootti waa dubbachuun tuni waa ibsitii jechuudha. Waa ibsitii keessaa'uu haasofni irraa boodaa kun waan naagalee jira. Wani naagale keessa addi bilisummaa Oromoodhaa amata 50. Addi bilisummaa Oromoodhaa phase adda addaa keessa dabree jira. Wal bubuusuu, wal miidhuu, wal seenaa xurii qabdullee ni qaba, seenaa nama boonsistullee ni qaba. Ammoo ijoolleen tuni adda bilisummaa Oromoo nuti kaleessa irraa haasofnu sanii miti. Ijoolleen tun irra guddaan isii qeeroodha, bareeki qeeroof qarree. That's it. Adda bilisummaa Oromoo maquma saniin deemaa jirti malee beetee ba'aa ammaa seenaa adda bilisummaa Oromoo takaleessa saniin deemaa jirtu. Ijoolleen tun kichuu irra guddaan isaanii egaa Hacaaluun du'ee asitti makaman, warri san duraatis yoo akkam guddate yoo hoggansa taate malee harka 95% 99% jechuu dandeessan. Qeeroof qarreedha. Siyaasa tortoraa keenya kana wanni irraa beekan hin jirtu jechuudha. Wanni isaan beekan wayyaanee buusan tanasiif ni beekti ijoolleen tun, qabsoon teenya butamtee ni beekan, Haacaaluu Hundeessaa keessa dhabnee ni beekan, hogganoota keenyaa nurraa itti hidhamee ni beekan. Soo kanuma siyaasaan isaanii kana ala wanni biraa ta'e isaan si odeessan hin jirtu. Galaasaa, Maarree, beektee Leencolataa, Jaaldaawwat Ibsaa, Mararaa waan beektee nuti haasofnu kana tun ijoollee bira hin jirtu jechuudha. Wanni qulfii inni darbate keessaa piippuma tanaa bar haareetti caasaa isii tana ibsuu danda'uu qabna na fakkaatti. Amma durallee garuu irraa yaadaatiin ture, amma immoo ragaatti qaba, akkanatti ragaa hojii kaa'utu gargaari. Obboleen keenya, PP'n tuni eenyu? OPDOdha? No, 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 no. Jara maal taatan? OPDO qofaa miti. PP'n har'aa ABOdha, obboleen kiyya. Walii gala bokkam. ABO qaama meeqa maqaa baafatte san hundaatu warra Asmara irraa gale, ka sirna kana keessa gale, ka har'a beekte goota keenya hundaa'u. Ijoollee tanaaf wanni challenge guddaa ta'e karaa qabsoon Oromoo irra deemu jirtu iccitii beeku san tuurtu Abiyyi bira jiraachuu. OPDO'n silaa haganaa qabsoo teenya miidhuu hin dandeessu. This is the truth. Pointiin guddoo marroon afaan beektee iccitaawaadhaan nu dabarsu jiru maali? Jarana bar qabsoo katti gaggeessaa jiru. ABO kaleessa Asmaraa tureetu galee arra beektee PP keessatti muudamee iccitii teenya hundaa'u gannaqee nu wajjin wal lolaa jiraadha. Akkana jechuun maali egaa? Gandinii fi karaan kaleessa addi bilisummaa Oromoo irra deemaa ture arra qeeroo fi qarreen irra yaa'uu hin dandeessu. Because iccitiin bahee jira. Ebergaa bikka duraan itti dhokattu irratti dhokachuu hin dandeessu. Ijoolleen tun haareetti lafa haaree, tarsimoo haaree, hoggana haaree, barra qabsoon tun haaree dhalattee jechuu qabna. Silaa beetee warri Asmaraa san gaaratti galee gonni ama 50 keessa dhokanne tun har'a silaa ijoollee teenyaafuu easydha jechuudha. Qabsoon laaftu. OPDO'n Oromoon beey, Oromoo beetee shaabii beeyti malee waraana keenya hin beeytu OPDO'n. Namni waraana keenya dabarsee kan nu jiru eenyu? Warra kaleessa beektee adda bilisummaa Oromoodhaa turan. Gabaabinaan addi bilisummaa Oromoodhaa wanni warra beektee marroofaaf dhiisuu qabna jechuuf confusion kana keessaa bahuudhaaf. To be honest, ilmaan ayyaa dhugaa rabbii ibsine, eega beektee jaarraan abbaa gadaa irraa galee booda, ilamoo qilxuudhaa irraa galee booda, jara Taaddasaa booda Beetee ABO'n kanuma naaf akkasitti ilaalaa jechuudha. ABO jechuun naaf ijoollee irra gaara jirtu kana. Silaa maqaa kanaa dhahuu baate namni biraa aduu irraa qaanfatee ni fadhaa jechuudha. Ammoo itti dalda'uudhaaf ammallee itti oofataa jiranii haatti fufan. Silaa ABO'n biraatu beetee dhawamuu baate maqaan numaan fadhaadha. Ka PP bira galeessanii miti amma. Ka jidduu tana taa'u jiru jira jechuudha karaa nagaatiin qabsaa'aa jee. It's confusing. Confusing. Nageenyi yoo jiraate marroo maal godha? Bara waan takka we have to understand. Yoo Daawud Ibsaadhaa karaa nagaatiin Oromoodhaaf bu'aa buusuu danda'u taate, marroo maal gaaraa keessaa godha? Walii gallama akkam? Ibargaa eega kaayyoon Daawud Ibsaatii fi maraa eeju marroodhaa tokko taate, karaan nagaa jiraannaa Oromummaa dhumti. Karaan hin jirree fi gaara jira. Duba ABO karaan jirre irra deemuu fedhu kana odoo ofirraa akkasitti deebisee fi inni ammoo yoo Oromoo maarree maarree paartii wayii takka maqaa baafate irra bareeddu. Adda kajuu san irraa dhiisee jechuudha. Anyway, kun haasawaa fuuldura ammoo maqaan kun isaanumaaf haqa ta'a. Ammoo marroodhaan wanni marroon challenge-iin isaa nuuf gala. Ammoo gaabeetee maal jette Oromoon, namni dhugaadhaa bofa guyyaa harke gaggala ta'ee badheessa. Inni eega warra asmara irraa gale kana harke, warra biyya alaa kanaas adda wallaalee ittumaa dhiisee jechuudha. Manfasumaan walitti hidhaman amma beektee ka biyya alaa jiru kan isaan jaallatu kunis wanni walitti qabachuu dadhabeefuu adda wallaalee gingilchuu dadhabee jechuudha. Ammoo gaa manaama dhabaaf manaama sodaaf hirriba dhaban. Sabni biyya alaa jiru kun hundinuu gantuu miti. Kasi jaalatu kana walitti qabattee ijaaruun dirqama. Oromoo guddoodhaan biyya alaa jira. Biiliyoonaan sossoo dandeessa. Baajata si barbaachisa. Wanni nama walitti qabadhu siin jennuuf, nama walitti qabatte jechuun yaada walitti qabatte jechuudha. Maallaqa walitti qabatte jechuudha. Ubbaleen keenya qeeroof qarreen gaara jirtu beektee uffattee nyaattee bareeddee hidhannoo uffata bareedaa hidhannoo bareedaa wajjin loluu dandeessi jechuudha garaa guuttattee. Irra guddaa wannummaan beektee ijoolleen teenya gaara keessattuu nurraa beektee haganaa rakkattuu fi waan beektee humna guddoo biyya alaa jirtu tana eenyuuf dhiiftee dhamarroo. Hojiin tun hojii nama siyaasaati. Ati hoogganaa waraanaati. Waa hunda kophaa kee godhuu dandeessu. Arra ijoolluma tanaa jaartee hoogganuun kee bar dalagaa full time bara akkanama akkanaa miti. Ibar kaawwee irraa